Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Afuura Qulqulluu, Waaqa tokkoon kabajamtootaaf jaalatamtoota maatiiwwan Waaqayyoon kan jaallattan Waaqayyos keessan jaallatu ijoolleen tawaayidoo hundumti keessan biyya alaas keessas kan jirtan bakkaa fi lafa jirtanitti nageenyi Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu jecha guyyaa irraa kana mata duree irraati akkuma argitan Hojii Dabaa Rajjoonnii Sobdun Hojjatan ifaan ifatti guyyaa irraa kana kan waliin laallu jireenya kiristaanummaa keessatti macaafa qulqulluu kan faalleessu seera mana kiristaanaa kan hin eegne hojii dabaa daabiloos duukaa bu'uudhaan Rajjoonnii Sobduun akkamittiin saba Waaqayyoo mucaa namaa bifaa fi fakkaattii Waaqayyootiin uumame irratti akkamittiin akka isaan qoosaa jiran mucaan namaas afuurota wallaalchisoo kanaatiin qabamuudhaan garbummaa daabiloos jalatti akkamittiin inni akka galee jiru kutaa macaafa qulqulluu ragaa godhachuudhaan kan waliin laallu waan ta'eef isinis hiriyoota keessaniif sheer gochuudhaan akkasuma immoo chaayinaalii gola faarfannaan laayik gochuudhaan hanga xumura sagantaa kiyyaatti akka hordoftan isiniin jecha kallattumaa nagara qophii keenya guyyaa irraatti waliin darbina. Akkuma suuraa kanarraati argitan namni kun yookiin immoo Rajjoonni kun saba Waaqayyoo ni fayyisnaa saba Waaqayyoodhaaf fayyina ni kennina jechuudhaan nuti immoo Waaqayyo irraa kennaa kana arganna jechuudhaan mucaa namaa irratti akkamittiin akka qoosaa jiran ifaan ifatti ni mul'ata. Mucaan namaa kabajamaadha. Mucaan namaa ulfina qabeessadha. Waaqayyoon gaafa mucaa namaa uumu bifaa fi fakkaattii isaatiin isa uume. Seera uumamaa boqonnaa tokko lakkoofsa 26 irratti Sillaasee uumaan keenya sadummaaf tokkummaan kan waaqeffamu goottaanii buunaa akka bifaaf fakkaattii keenyattis nama ni uumnaa jechuudhaan Addaamiin nama kabajamaa kabajanii akka uuman macaafni qulqulluun itti nu dubbata. Kabaja Waaqayyoo Addaamii fi ijoollee Addaamiif laatee yommuu gara duubaatti deebinee hubannu Waaqayyo Addaamiin uumuu isaatiin dursa iddoo inni jiraatu waan isaaf barbaachisuu fi waan inni keessa jiraatu waan nyaatu waan dhugu Eden gannati isaaf akka qopheessee macaafni seera uumamaa boqonnaa 3 ni dubbata. Kana eegaati gaafa ilaallu immoo Waaqayyo dhala namaadhaaf kabaja guddaa akka qabu waan mucaa namaadhaaf barbaachisu dursee lasaaf laachuun kennuun mucaa namaa akkamittiin akka jaallatu lafa kaa'eetu jira. Haa ta'u malee viidiyoo kana yookiin immoo gaafa ilaaltan suuraa kana gaafa ilaaltan kabajni mucaa namaa inni qabu mulqamee harka mucaa namaa jalatti kufuudhaan mucaan namaa diinaatiin daabiloosiin kaleessa Addaamii fi waan gannat keessaa bahanii harka daabiloosii fi ijjata miila daabiloos jalatti kufanii turan ammas arras akkamittiin akka kufaa jiran viidiyoon nu agarsiisudha. Diinni kaleessa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos irraa of eeggadhaa nuun jedhee nutti dubbate namoonni of eeggannoo dhabuu isaan irraa kan ka'e harka diinaa jalatti kufaniitu jiru. Namoonni diinni immoo bultoo isaa taasifate namoota akka hamaatti yookiis immoo namoota akka salphaatti ilaaluudhaan ijjata caammaa miila isaanii jalatti yommuu irra deeman akka waan bariitti yookiin akka teessotti yommuu irra taa'an akka fardaatti yommuu yaaphatan yommuu arginu kun illinaa namaaf yaada namaadhaaf kan baay'ee nama gaddisiisuu fi seera uumamaa kan cabsu ta'uunsaa ifaan ifatti kan mul'atudha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos jarreen kanaan sobdoota jedha. Gooftaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos Rajjoonnii Sobdun fi kiristaanonni sobduun akka ka'an duraan dursee nutti dubbateera. Wangeela Maatiyos boqonnaa 24 lakkoofsa 5 irraatii kaasnee gaafa dubbisnu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akkana jedha. Akkuma Yesuus Kiristoos dubbatee umtiin waa akkasiin wallaalchifneef of eeggadhaa. Baay'een isaanii ani masiidha jechaa maqaa kootiin ni dhufu namoota baay'ee si wallaalchisu lolaa fi oduu lolaa dhaga'uudhaaf jirtu akka naane garuu ilaalladhaa kan akkasii kun ta'uun nirra jira garuu ammallee kun dhuma miti jedhee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos raajota sobduu kan ta'an kana akka isaan dhufuu danda'an duraan dursee macaafa qulqulluudhaan nutti dubbateera. Duraan dursee macaafa qulqulluudhaan nutti himeera. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos wangeela Maatiyos boqonnaa 24 lakkoofsa 11 irratti
Rajjoonnii Sobdun baay'ee ni ka'u namoota baay'ee sinni wallaalchisu seera malee jiraachuu waan baay'eetuuf jaalalli namoota gidduutti ni qabbanaa jedhee dubbateetu jira. Maarree arras Rajjoonnii Sobdun biyya lafaa irratti baay'achuu isaaniitiin seerri uumamni kaawwame kabaja mucaan namaa qabu mulqame mucaan namaa harka namaatti gaafa kufu harka diinatti gaafa kufu safuun dhabame deemsi mucaa namaa jireenyi mucaa namaa salphinaatiin yeroo namni akka teessotti irra taa'u akka fardaatti mucaa namaa yemmuu yaaphatu kanarra kan dhufa jenne eeggannu maaltu jira jetture. Akkasuma wangeeluma Maatiyos boqonnaa 24 lakkoofsa 33 irrattis gooftaan keenya Yesuus Kiristoos waan dubbate qaba. Akkasumaan isinis immoo kan hunduma yommuu argitan akka inni babal'aatti dhiyaate beekaayi jedha. Haalli sodaachisaan akkanaa kun gaafa dhiyaatu haalli sodaachisaan dubbii namaan akkanaa gaafa mul'atu dhufaatiin Waaqayyoo akka dhiyaate hundumti keessan beekaa erga jedhe. Dhuguman sinitti maa wanti kun hundinuu hamma raawwatutti dhaloonni si'anaa kun hin darbu. Waaqni fi lafti darbuudhaaf jiru dubbiin koo garuu gonkumaa hin darbu jedhee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos sagaleen isaa inni dubbate akka hin darbine sirriitti lafa kaa'itu jira. Kanaafuu jechi kun jecha Waaqayyooti, sagaleen kun kan Waaqayyooti. Warreen dhufan kun immoo sobdoota ta'uu isaanii macaafni qulqulluun ragaa ni ba'a. Kan akkanaa ta'an sobdoonni biroon afuura sobaatiin gaggeeffamanii dubbatu jedha. Macaafni keenya macaafni qulqulluun jarri kun kan isaan dubbachaa jiran jarri kun kan isaan hojjechaa jiran afuura Waaqayyo biraa isaaniif kenname osoo hin taane afuura sobaatiin afuura dabaatiin akka isaan hojjetan saba Waaqayyoos akka isaan wallaalchisan karaarraas akka isaan fiiksisuu danda'an macaafni qulqulluun keessaa baasee sirriitti ni dubbata. Macaafa seenaa isa biraa isa lammaffaa boqonnaa 18 lakkoofsa 22 irraatii kaasnee gaafa dubbisnu macaafni qulqulluun akkana jedha. Kanaaf Waaqayyo waa'ee kee wanta hamaa dubbateera raajota kee keessas afuura sobaa kaa'eera jedha. Egaa jara kana keessa kan kaawwame afuura sobaati malee afuura dhugaa miti. Afuurri isaan ittiin deeman afuurri isaan ittiin nama goyyomsan afuura sobaa isa kan daabiloos malee kan Waaqayyo miti. Kana booddee jedha macaafni qulqulluun afuurri tokko bahee fuula Waaqayyo dura dhaabbate. Ani isa nan gowwomsa jedhe. Waaqayyo immoo maaliin isa gowwomsita jedhee gaafate. Afuurichi immoo ani dhaqee afuura sobaan raajota Ha'aab hunduma dubbachiisuu nan danda'a jedhe. Kana irratti Waaqayyo immoo eeyyee akkasitti ni dandeessa dhaqiitii akkasuma godhi isas gowwomsi jedheeni. Kanaaf Waaqayyo waa'ee kee wanta hamaa dubbateera raajota kee keessaa afuura sobaa kaa'eera jedhee dubbata. Macaafa keessatti macaafa seenaa baraa isa lammaffaa boqonnaa 18 lakkoofsa 20 irraa kaasnee gaafa dubbisnu jara kana keessa kan jiru afuura dabaati. Jara kana keessa kan jiru afuura sobaati malee afuura dhugaa miti. Kanaafuu jarreen kanarraati of eeggachuun barbaachisaadha. Jarri kun afuurri dhugaa nama yaaphachiisu. Afuurri dhugaa inni kan Waaqayyo nama salphisu. Afuurri dhugaa inni kan Waaqayyo namarra naman teechisu. Nama isa kabajamaa isa kufe ol kaasee warreen ba'aan isaanii itti ulfaate ba'aa isaanii akka irraa fuudhamu godhee bilisa baasa malee. Wangeela Maatiyos boqonnaa 11:28 irratti warreen ba'aan keessan isin itti ulfaate gara kootti koottaa ba'aa keessan isin irraan fuudha isin boqochiisa jedhee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos boqonnaa bara baraatti mucaa namaa ilmaan namootaa waame malee salphinatti waamne. Teessoon osoo jiru namoonni akka miila dhiqannaadhaaf miila isaanii namoota irra kaawwataniif hin eeyyamne. Mucaan namaa kabajamaa waan ta'eef kabaja mucaa namaa kan salphisu kaleessa waggaa 5,500 bittaasaa jala kan tursiise Addaamiin daabiloostu kana raawwata malee mucaan namaa afuura qulqulluudhaan namni guutame kan raawwatu. Macaafa Ermiyaas boqonnaa 14 lakkoofsa 14 irrattis macaafni qulqulluun akkana jedhee dubbata. Kunoo yaa Waaqayyo raajonni saba kanaan Waaqayyo iddoo kanatti nagaa amansiisaa isiniif nan kenna waan jedheef billaan isaanitti hin dhufu beellis isaan isin argatu nan jedhe. Waaqayyo immoo anaan raajonni kun maqaa kootiin raajii sobaa dubbatan malee ani isaan hin ergine ani isaan hin abboomne isaanitti hin dubbanne isaan mul'ata sobaa ooda waa'ee hin baafne gowwomsaa garaa isaanii keessatti yaadanii qopheessan isinitti raajii dubbatu. Kanaaf raajonni warri otuu ani isaan hin ergin maqaa kootiin raajii dubbatan
billaa fi beelli biyya kanatti hin dhufu jedhan suni ofii isaaniitii billaadhaa fi beelaan ni dhumu isaaniin jedhe. Egaati macaafni qulqulluun kan dubbatu saba kan gooyyomsu dhugaa kan hin dubbanne afaan isaanii keessa sobni kan jiru dhugaadhaan kan hin dubbanne mucaa namaas kan hin kabajne ulfina mucaa namaatiif kan hin qabnee fi waaqayyo kan hin kabajne kan waaqayyo akka hin taane isaan kun kan daabiloos akka ta'an macaafni qulqulluun dubbateera. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yemmuu inni gara biyya lafaatti dhufe biyya lafaarra deddeebi'ee barsiisaa turetti raajonni biyya lafaa fi warri jiran Fariisonni fi Yihuudoonni san simanne nuti kan Abrahaamii kan abbaa keenyate jedhanii dhaadatan malee. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoosis isin kan Abrahaam utuu taatanii hojii gaarii hojjettu mucaa namaas ni kabajju waaqayyoon isinii galateeffattu isin kan abbaa keessanii isa tokkooti innis immoo kan seexanaati kajeellaamaa kan abbaa keessanii gochuu feetu jalqabumaa jalqabeenni sun nama ajjeesaa ture. Dhugaan isa keessas waan hin jirreef inni dhugaarran dhaabbanne inni sobaadha abbaa sobaati kanaaf yommuu sobu isa garaa keessan keessaatii ni dubbata jedhe wangeela Yohaannis boqonnaa 8:44 irratti kan dubbate osoo waaqayyo biraa dhufanii nama kabaju osoo waaqayyo biraa dhufanii ulfinaan warra kufan ol kaasu malee warra dhaabbatanii jiran kuffisanii miila isaaniitiin irran deeman turani. Kanaaf kiristaanonni hundumtu raajota sobduu akka kanarraa of eeggachuudhaan gaabbii galuun gara waaqayyootti deebi'uudhaan jireenya lubbuu keessaniidhaaf galaa qopheeffachuun akka isin irra jiraatu macaafni qulqulluun keessaa baasee ni dubbata. Kanaafuu egaatii warran dhageenya dhageessisaa sabni koo barumsa dhabuudhaan badeera jedhee macaafa Hojii boqonnaa 4 lakkoofsa 6 irratti akka dubbate sabni waaqayyo warri barumsa dhabuudhaan badan gara waaqayyootti deebi'anii fayyina bara baraa akka argataniif saba kanatti labsii guddaa akka labsitan sagalee misraachoo kana akka dabarsitan share subscribe akka gootan yemmuu isiniin jennu affeerraa qophii keenya irraati. qophii keenya kan birootiin hanga walitti deebinutti nagaan tura wasbaat ለእግዚአብሔር